Pirim pirim parararam. Pirim pirim parararam. Warri villaa jaarratanii miidhagfachuu rakkatanii xaafoo kottaa as nu bira jiibsamii Abarraatu jira. As gorii waan sitti dhaammataa mana as kootu waan sitti dhaammataa mana. Pirim tirim tiriririm tirim tirim tiriririm. Huccuu qofaa miti miidhagfadhu mana huccuu qofaa miti miidhagfadhu mana. Pirim tirim tiriririm tirim tirim tiriririm. Kaan jiibsamii buddeeniin makee gurguraa lubbuu namaatti hin galaa fataanu duraa. Pirim tirim tiriririm tirim tirim tiriririm. Of qulqulleessee gochaa badii kanarraa fedhii uummataa guuta jiibsamii Abarraa. Pirim tirim tiriririm tirim tirim tiriririm. Keenya manaaf kornisii bocaan adda addaa kottuu bitadhu watu ittiin gammaddaa. Pirim tirim tiriririm tirim tirim tiriririm. Dargaggoo 40 ol ogummaa dhaalchise mindaa kenne qacaree buddeena nyaachise. Osoo jinjiruu kan taphattu geemi fayyaa qabaannaan hiyyummaan kun sheemi. Qabaadhu murtii kaayyoodhaaf kutannoo as konnu bira fudhadhu muuxannoo as konnu bira fudhadhu muuxannoo. Aha aha. What the fuck? Waldaa oomisha jiibsamii Abarraa hojii finishingii ijaarsa manneetii adda addaatiif bifa qulqullina qabeessaa fi hawwataa ta'een jiibsamoota adda addaa dhiyeessuudhaan miidhagina mana keessanii kan ta'e waldaa oomisha jiibsamii Abarraa. Kanaan duraaf haalota ulfaatoo keessa taa'ee tajaajila kennaa kan ture amma immoo bulchiinsa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhiitiin beekamtii seer-qabeessummaa fi bakka hojii mijataa ta'e argachuudhaan hojii isaa cimsee itti fufee jira. Oomishaaleen inni uummataaf dhiyeessu gypsum boardii, gypsum frameii, gypsum chaaka, seeraamikii, kuwaartizii, liistinii fi hojii bilookeetii fi kan kana fakkaatan. Hubadhaa, waldaan oomisha jiibsamii Abarraa dargaggoota hojii hin qabne 40 ol of jalatti ijaaruudhaan hojii uumee fi madda galii akka argatan taasisee jira. Namoonni tajaajila keenya barbaaddan hunduu bilbiluudhaan waan feetan yoo nu ajajattan fedhii keessan guutuuf qophiidha. Teessoon keenya bulchiinsa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhiitti, Laga Xaafoo, naannoo Gawwaasa. Lakkoofsa bilbilaa 0911 61 46 38 yookaan 011 66 79 099n haloo nuun jedha. Waldaa Oomisha Jiibsamii Abarraa.